godhee. Waan as qabi si yaa waan sitiin dhufa. Nyaata akkana laalimee laalimee harka kee rabbi haa bareechu naan jee. Akka ammoo galatoom. Galatoomi naan jee. Kunoo. By the way, ayyaan eegdufe bayyaanetiin maashaallah. Lab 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 lab. Lab, lab, lab. Lab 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 lab. Seenarraa isin seenani. Numaa samee jarri nu laalu jirani. Bila bakka kan nu yayyamanii piiknikii wallaahi. Viidiyoon galaganna bakka kanaan Nama yamani. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Akkuma agartan akkuma gabbaan roobni roobee. Roobni gaammaan tana keessatti deemuun hedduu takka nama sodaachisaa maaliif galaana gurguddaa jira waan ta'eef obseen makiinaa nu laaluuf fiiguu jirti kanatti miskiintitti tasirra dhaabbannee eeguu jirra makiinaa booddee yaamtee achitti makiinaa eeguu jirti roobni akkuma deemuun guddachaa dhufe kan akkuma agartan hedduu guddate gizee hunda rooba asrii hunda jechuudha takkii asrii takkii galgala asirraa eegalee hanqa baru ganamaa faa rooba hedduu hedduu roobni kun hedduu hedduu namarra dhibee guddaa geessu jira alhamdulillah rabbil alamin nuti gama keenya hin geenye garuu asuma tahee ollaa keenya kana kanneen faadha akka malee roobni galaanni seenee jira madaaree jaanii haruma xiqqashuma akkana nu oode roobni akkanatti maashaallah tabaarakallaa nicmaa rabbiitii maashaallah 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 walitti yaadaabu garuu miskiina akka malee galaanni warreen mana lafaa galanfaa warreen villaa lafa lafaa galanfaa galaanni guutee akka malee ilaa mana keessa seenu jira. Dubbiin tanuma Dubaay taatee asittis ta'u jira rabbi nu haa eegu. Kun akkuma agartan roobni akkana shaak jafoo darraa hin gammadu jiraani. Karaa keenya kana akkana dilasii miti. Akkanaan isin jiru tafsaa fi kabajamtoota. Akkanaan isin jiru tafsaa fi kabajamtoota keenya maashaallah tabaarakallah walitti yaadaabu kan hin jenne kun akkuma agartan kuni galaana guddaa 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 karaa moola moolaa jechuudha. Nama akkana keessa deemanii barbaadu jira. Alhamdulillah rabbil alamin nuti hin dhaqqabne. Asis akkuma agartan manneen gurguddaa jechuudha. Bakka paarkingii makiinaan dhaabbattu akkana bishaan guutee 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 afaan irra guutee jira. Karaa magaalaa fa'aa gad deemuu hin dandeessu. Galaanni makiinaa hunda akkana jisee jira jechuudha. Akkana isin jala hordoftoota fi kabajamtoota keenya hamma guyyaan kun guyyaa biraatii ganama jechuudha. Kun akkuma agartan middeena Somaalee jedhanii shaayiidhaan nyaatanii aannan irra naqattee waan fedhe irra naqattee waaw maashaallah tabaarakallah inni hedduu das na ja'a. Hedduu hedduu takkanatti tola. Middeenni honii galgala dhoyitee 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 jiisitee bultaa dhoyite laa kabalaan dhoyitee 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 bulchita. Ganama immoo akkana kaatee buufattee takki immoo tiruu nyaattaa takki killee nyaattaa waanuma barbaaddee nyaattaa takki immoo isa shaayin jiisitee nyaattaa. Kun akkuma agartan tiruun jiru fixa roobeen kanaa jechuudha. Maashaallah tabaarakallah hedduu takka mi'aawaa dassaa. Itti aansuudhaan ammoo guyyaan kun guyyaa laaqanaati jechuudha. Laaqana irraan tan maal nu feesise bayyaayinati jechuudha. Bayyaayinati laaqana nu feesisee nu jaalachiise maashaallah tabaarakallah bayyaayinati waa hundarraa goone jechuudha. Viidiyoo xiqqoo xiqqoon isinii maru jira rootiin kiyya qaaraan tana. Bayyaayinatiin kun akkana fakkaatti maashaallah tabaarakallah nu faana qibsee. Guddaa. Qaan bayyaaneta keessa xibsiin hin jirtu dhiiste. Wallaahi ni jirti beekte. Bayyaaneta originaala keessa moo hin jirtu. Bayyaanetiin bar nyaata coomiti. Dooyi coomiidha duuba. Coomii miti garuu haa akkas akka itti qopheeffamu akkas. Ibsi osoo hin taane qaaraa gurguddaa saasiste. Sila bombitti dhoosee mi'aabuu qaaraa sun jiraate. Bakka. Nyaata Kiluu fayyaa jechuun kiluu jechuun. Instagram irratti hin posti godhaa jira. Nyaata fayyaa qabu jechuun kana. Nyaata fayyaa qabu ማለት ነው። ሽሽ Kaameraan nyaate. Nyaata fayyaa qabu nyaanne. Nyaata akkanaa godhee obsee afoo yeroo fayyaaf hedduun gammadee jira. Hedduu hedduu. Akkanaa godhee Waan as qabi si yaa waan sitiin dhufa. nyaata akkanaa laalimee laalimee harka kee rabbi haa bareechu naan jee. Akka ammoo galatoom. Galatoomi naan jee. Kun wallaahi nyaata akkanaa godhee isii afeeruu fayyaaf isii waan akkana akkanaa jaalatti. Ni beektan nuti ruuza jaalanna. So akkana godheetiin isii afeere. Wallahi by the way ayyaan eegdufe bayyaanetiin maashaallah. Lab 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 lab. Lab, lab, lab. Lab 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 lab. Lab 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 waan jedhu lab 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 beekama akkana. Kanattiin godhee kun wallaahi shishee. Mee asiisii kaa'ee taa'ii ulfaadhuu jeeniiti akkana godhee isii Ayyaan afaan tolche kaa. Hammaa gootan. kana dhiyeessee fi hunola. Rabbiin akkana ta'u. Nama biraa eegu jira namni san dhufuu dide. Maashaallah tabaarakallah. Hunola wanni takka kan raafe hin jiru bakka foonumaan raafe foonillee guyyaa biraatiin tida. Siitee moo sin taane obse? Fooni bayyaanatti keessanii jira hin jiru iyyuu dafaras. Siitee moo sin taane? Nyaanni moo? Eh. Ana dhaabee akkamiin hin taane? Laal akka laal akka dirqiti laal laal gaafa kana dhaabde dubra taatee jirtaa wati. Ayyaan maal nuu dhaabde irra? Dubra gurguddaa taatee jirta. Hunoo laal shishee laal mee nyaata akkaatiin dhaabeef. Shishee. Obsee amma sitti toleetuma akkana fixxe rabbii keetii. Saanii irraa butti hin jirtu siistee nyaataan dhaabirraa. Ati moo- Sinumarraa abdattana gootee geessite. Arkime maashaallah nuura rabbi si haa godhu habiibtiiti. Anillee si wajjin nyaadde garuu akkana jaalattan seene nuura rabbi si haa godhu. Amiin. Bunallee akkana dhaabeefii jira. Kun hoolaan ni argitanii. Unsiillee unsii bareedduu qaalii 8000 biteen irra kaa'ee fi isii jecha beekte oolu hundinuu. Shishee meenuma dhugi irra. Uno. Bakka haganuma laa. Egaa kun akkuma agartan eegalaa qana keenya fixnee asitti immoo qoshaa chaappaatii takka immoo mulawwahaa qopheeffadheen hin jira. Asitti immoo kunoo akkuma agartan killee lablab godhu jiraaf jechuudha. Mulawwahaa irratti kan nyaatan ijoolleen jechuudha. Ijoollee bichaa miti gaanu hundinuu. Akkas isin jenna hordoffaa fi kabajamtoota keenyaa kun akkuma agartan mulawwahaa godhee hin jiraaf naan eeggachuu dadhabdee jirti ni feeti maashaallah tabaarakallaa mulawwaa iddoo takka jaalatti. Abbaa isiiti abbaan isiitti iddoo takka jaalata mulawwaha. Akkana isin jenna hordoffaa fi kabajamtoota keenya kun mulawwahni akkana fakkaata kun hiraata jechuudha. Akkana kun gaafota ammasis guyyaa biraatiin walitti deebina jechuudha. Egaa kun akkuma agartan kun immoo guyyaa biraatii lukkuu akka biyya teenyaa san deemnee binnee obseen bakka 12tti adda baasu jirti. Bakka 12 harka kun ka obseeti jechuudha. Bakka 12tti adda baasu jirti. Laaqana irraan tana lukkuun feesisee likkii lukkuu dalageessu jirra jechuudha. Biddeena gaabu dhiyoo tana biddeena guyyaa biddeena bichaan isinii maree dhufe irraan tana. Guyyaan biraa guyyaa ruuzaa guyyaa kun kophaa waan ta'eef jecha kuni guyyaan kuni guyyaa biddeenaati jechuudha. Guyyaa biddeenaati garuu guyyaan guyyaa adda addaati. Akkuma agartan lukkuu bakka 12tti adda baasu jirti. Hanqeesiin adda baastu nuti shunkurtaa qopheessu jira qullubbiin kunuuti. Shunkurtaan kun akkana fakkaatti qopheessee ibiddarra kaayeftiin jira hanqasu. Kunoo haala kanaan akkanatti shunkurtaan bilchaattee diimattee bareeddee akkana fakkaatti lukkuu adda babaasin san dhiinee dhiixee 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 balaarraa baaste akkana walitti qopheessu jirti jechuudha. Mashallah tabaarakallah. Nam lamaan akkanatti wal dabarree dalagu jirra jechuudha. Isin ibsaan biran jiranis afaan hin jiru. Akkana dalagannee firija kaayannee ijoollee waan barbaree hedduun jaalataniif jecha ijoolleen tiyya waan biraa waan adda addaa kopha godhaaf jechuudha. Kunoo lukkuun akkana fakkaatti maashaallah tabaarakallaa nu faana turaa isin hin jenna. Kunoo eeganuu bilchaatte booda killee keenya affeelannee keessa kaayannee buddeena keenya qopheeffannee waaw. Hedduu takka mi'aawaa hedduu takka namatti tola maashaallah tabaarakallaa. Akkanatti liqim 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 godhu jirra jechuudha hordoftootaa fi kabajamtoota keenya. Obseenis wayi baguma saffaa akkute wayi saffaan gisee dhufe akkamiin taate akkam taata anaas ni jira. Akkana isin hin jenna kunoo kunis guyyaa biraati. Sitti firfirii abkaadoo daayinee killee gubbatti xabbasannee akkana nyaachuu jirra. Biddeena.